Fi dhalaa teenya fuutii akka hin fuune kaaneeti irra qabsoofnee akka isaan kun dhalaa teenyaa fi dalagaa as keessa dalgatanii hin jiraanne karuma dabran ijoollee si dhalatte akka hin fuune isaan kun eenyuutu waan kana yaada lafa kaayee karaa hojiitti si jijjiirsa. Amma gaafii si gaafadhaati. Qaamota dhaabatanii gaafii si gaafadha. Qaama dubbii tan dhugaa irraa guurte booda irra eessa Eessa deemte? Animo sin ajjeesu. Dubbii tan amma najjeessu feete. Ati nama Oromoo sirrii Yoo taanaan najjeessu feete najjeessa maal du'eetiin jira. Dura waan kana sin ajjeesu. Buta, buta, dan akka kijiba. Akka Oromoon Haadhaan hin baasa. Namni meeqa maallaqa irraa jedhee jeeqa. Fakkeenya amma. Gaafa tormaa waan himu. Oh, kana mucaa. Laal, laal. Mucaa kana garraa haa mucaa. Dhaabu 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 dhaabu. Mucaa kana garraa haa. Himi yaa, himi, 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 himi. Egaa kana asirraa hamani, himi yaa, himi yaa. Eenyuutu waan Balaa abbaa keetii. Eenyu waan ta'eef qophaasa. Guddaa kan nyaatu waan akka moggaasa. Guddaa keenya. Takka hogguu ganda keessatti wajjin fiigaa guutattan eenyu wajjin guutattan. Nuti walumaa keenya wajjin. Bara ammaatti afaan Oromootu kan nuti Somaalee fa'aa wajjin guddanne. maal cinaa eeggan ture reefu. Dubbii cinaa maal eeggan? Somaaleettu Oromoon nama jeetti jedhanii Siin jee malee Oromoo siin jenne kaa maal cinaa eeggan? Somaalee wajjin guddanne. Uummanni barboo akka Somaaleen hin beekne. Somaaleen keessan Somaaleen keessan nu jibbe. Namnummaan dubbiin Oromoon nama jeetti nama nyaatti jee siin jeeyu Somaali malee Oromoon ta'a. Maa Oromoo irra maqaa keessatti? Nama keessa maa jibbitan dur? Nama kan Akka nama keessan jibbitan eenyus godhaa. Asarru biyaa maaliif warra taaribaa jee nama keenya karaa miidhee isirraa jinni itti hin jinne isin. Nuti Somaalee keessa guddanne. Wanti ammaa Somaalee keessa hojii jiraanne jira. Si galee Somaalee mutanaatu ni taami. Haa Somaaleen dhufee siyaa baaftummaa. Somaalee keessa rubiyaa. Haaya dubbii tana eenyu karaa hojiitti isin jijjiiree isin kaasee eenyu? Isaanuma kana. Eenyu inni? Abalu hiika. Hassanuma fa'aadha. Hassan. Miti. Na yoo nagee barbaada. Jiraachuu yoo feete. Amma nu guyyaa lameen kun naaf ni ga'a. Si galee Nuti immoo. An naaf ni ga'a. Si galee bakka magaala bakka Gofe Hassan. taame Hassan dhageessee waan jee. Bakka Hassan. Maallaqa doolaarra 3000 jee tureemi. 3300 baay'isi meeqa? Meeqa ta'a? 9,000. 9,000mi? Amma isa 9,000 irraa barbaadde. Dhaggeeffadhu. Biillee bitee waan si gaafannee biillee nillee cafa qabdee. Kafalamtee 9,000. Asirru du'aan as deesee as du'aan. Hassan Ridwaan ni jeesse malee 9,000 irraa hin baasu. Haa warra keessaniin si Oromoo roorriseen ta'u Oromoo ta'e warra keessaniin narraa buusaa jiin 9,000. Waan si gaafannu takka takkaan himaan jiru. Takka himtee nu seeniifte. Maal jechuudha? Maa laal afaan kun nuti Haa, mucaa kana. baay'ee gogee jirti. Mucaa kana qoree tana mureetiin nuurtiin qoree tana mureetiin qoree tanaan fuula keessa fagaan qoree tanaan. Haawwadha. Gubbaa kanarra si irra hojjaata. Siin nama nagaa fakkaata. Tamam. Yoo fi Bahar sana ana irraa dubbadha Hassani. Hayyee siinaa dubbatee. Sigara akkaan bahar irraa dubbadhetti ni taane. Sila irraa dubbadhu. Laala amma dhaggeeffadhu wayii. Waan feetan siif hin godha. Hassan bakki inni jiru fuudheetiin sin keessa amma yeroo isaan tana amma bakki inni taa'u ni beeku. Fuudheetiin bakki inni taa'ee qabamutti ni ta'u. Fuudheetiin isaaf ijoollee Somaalee wajjin ni ta'a bakki inni taa'u sun keessaati. Siniifuu mee amma firaa gadhiisaadhaan sin jira. Waan si gaafatu. Ati takka magaalaa akkana akka magaalaa akkanatti keessatti nama keessaa qabda. Eenyurra dhaabbattanii bakka samiin nama ergitanii ijaan Oromoon si goote. Namni ati hin dhageenye Oromoon tokko hin dhageenye. Oromoon takka dhagee. Dhageessee miree Oromoo takkatti beekan manni Oromoo Oromoo tanuma isaan maa taas keessa irra tanatti haqaa beekan. Oromoon akkuma as keessa jiraatu bira dhageenye. Tanuma sii tana beena malee ta'alaan beena. Taalaa jallaatanii. Ta'alaan Taalaa san warra nama nyaatee nama jeetu beekan. Haa mucaa kana dhagaarra keenye kutaa. Ani waan nageetti waan nageetti waan waan bar waan nageen isin hime baranii kun. Haya bo waan nageetti hin tabi akkatti akkasiin laal dhagaa kana sirra guuretti tamam gubbaarraa badoo isaan si gattum namoo Maaliif? tamam. Hai Morma dhuga feetaa? ol ka'ii gattaa ol ka'ii gattaa. Dumma dhuga feetaame Hassan booda nu geessu ta'u. Eh hai Namarra dalagaa turtan. Haa ajjeeftan faana balleeffattanii ka maallaqa irraa fudhattan ka hiitan ka ammallee hidhaa jiru. Namni isin qopheeffattanii magaalaa keessa gad lakkifte kana takka takka. Namni magaalaa kana keessa gadhiifanne kun nama hedduudha. Nama sadii bite nama hedduu. Aboo gaafii isin gaafadhaa. Us go us. Gaafadhu ayyee. Mee gaafii isin gaafadha. Gaafii gofa tabtus. Hayya mee takka qafaa qafaa. Qoreedhaan amma feetee qoraa isirraa. Ayyee gaafadhu. Qafaa isin gaafadha mee. Ayyee gaafadhu. Magaalaa tana keessa nuti bar nagaan jiraannu turre bar. Hayyee, eenyu nagee isin dhorkitu? Isin galee isin eessarraa dhuftan naa himame. Abbee isarraa dhufe. Biyyarraa dhufe. Achumaa dhufe. Namni biyyarraa dhuftu kan nuti kun turre bar. Ammoo maaliif isin tokko? Saboo bishaan finne bishaanii rusarra silam ta'ana. Eenyu eenyu eenyu? Awwa, bishaan otoo norositeera wayyaadhaaf. Ammoo. Awwa, laagantu. Bishaan si baafnu bishaan si haram. Bahar bishaan kan taniifi Dhagaye. bahar qoonqoo kan taniifi gachi keessan. Dhagaye. Oromoon tun duraan si tuquun turre taatee dhuftuni. Eessarra yoom isin tuquu eegalan? Eegasaas dhufana suqqootoo eegalan ni beekami. Eessa qubatan? Magaalaa teenya tan qoqqootoo eegalan. Tan magaalaan teessan saas. Magaalaa tan tara. Magaalaa si qaabo. Biyyi kun keessa hedda. Eegalan itti guddanna biyya takka. Moo teessanii biitin kan nama hundaati. Teessan bichaan itti dhalaletti Gowwaan akka jaanii dhageesse. Gowwaan bakka itti bade warra see. Warra seesani. Dubbiin sani wallahi. Nuti magaalaa takka tanatti guddanne. Magaalaa Tana dhalannee tana guddanne. Hayyee, taakka gaa magaalaa tana keessa. Maal nuun jaan, magaalaan tus magaalaa teessanii nuun jaan. Biyyi tun biyya teessanii jaan. Mootummaa si jee. Mootummaa isiitu nuun jee. Mootummaa si jee. Abiyyaa nuti qabdanii. Mootummaa Haa, nuti daanuu isaa kan nuti keessa jira. Isaanuma kanaatu nuun jee, waan fetan dalagaadhaan nuun jaan. Teessanii nuun. Mootummaa isinii faqate. Mootummaatu isaaniitu. Hin faradin laal. Uleen akka inni boo. Hin faradin. Dhugaan si himi jiraame. Faradin siin jee dhagaa kanaan fuula isa kaayanii. Hin faradin. Laa laa, faana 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 faana. La la la. Hin faradin. Warra dafee nuti. Waan fuula kaanii jiraame kun. Farda fee nuti. Hin faradin nuti. Fuula na kaasa fi du'eetiin jira. Oofi. Hayyee, takka mootummaa isin hin jee takka. Si gala. Hayyee. Jarri Somaaleen teenya Somaaleen kan jennu teenya. Somaaleen keessa. Somaaleen teenya ta'ee. Hayyee, tokko. Ayyoo. Sitti nuun jaan. Haa, bakka tana. Nuti maaliif beena? An akkaatti beeku, Somaaleen obboleen keenya. Ishee Oromoon taasisa dhalattee guddattee obboleen keenya. Amma warri biyya irraa dhufe obboleen keessanii miti nuun jaan. Haa, eenyutu duuba? Amaaraan hin jaammu maal? Amaaraa fi Tigireen illee obboleen keessanii miti nuun jaan. Walummaan biyya Itoophiyaa dhufu obboleen keessanii miti. Akkasitti tuttan. Akkas. Amma isin tanaa fi hoggaa namni Oromoo karaa deemu akkana laalaa akkanatti bira dabartanii kan dubbisu. Hogguu ijoollee Oromoo agartan afaan Somaalii maaliif akka haasoftan? Laal. Fuula Gaamboo. cabsa malee tamaam. Afaan keessa walaaltanii Waan hataa hin malee. Hataa dubbatu. Hogguu tan agartan. Asiin kana laal. Ama tokko asiin gamana mukata dhiibe, tokko kaan ajjeesaa gaafirraa. Najjeesi mee. Jeesuu qofaa koo. Najjeesi. Imi. Si dhabamsiisu. Imi waan haasa jirtu haasa haasa. Bo dawwale asirratti. Si himeetiin jira. Dawwaliif. Isumaatti dogortaa. Asii dubbisa halaas. Dawwale fayyidi. Telefoonni isaa sirrii yaala san. Baas baas baas. Asirratti dawwale ma. Dubbisi. Daabboo wayii fi wanni hoggaa magaalaa keessa dhuftan, magaalaa keessatti nama Oromoo afaan dhuftan, nama Oromoo afaan dhuftan akkana laatanii afaan Oromoo dubbatanii eddaa Somaalee teessan. Haa, amma deebi'an san dubbisi tamaam, 9000 narraa barbaadan jiru. Hasan Hasamaa. Yoo amma as nuti. Doolaara 9000. Doolaara 9000 3,000 nuti warra barbaadamini. Hasanarraan kafalu ajjeesa malee. Si abbitta fedhee fidee 9000 yoo fedhe sin waan. Hasan hin dawwalu. Akka dhufuu barbaadnaa jiru. Akkanaa jiru yaadu. Ana Hasan hin bilbilu. Dawal soo tolkaasi. Kunoo Hasan. Hasan hin bilbilu. Soo tolkaasi doolaara dhufee. Hin dubbisu Hasan. Haa. Hin dubbisu ajjeesa malee. Maal? Ajjeesa malee dubbisu. Bitu maal? Hin dubbisu. Bayi. Deebisii laal. Sin jalaa kun kaasu. Eenyu? Hasan. Telefoona isaa fiti. Bira. Hasaatiin itti. Isaati. Haa, halmaa saniin. Kanuma isaati. Bibi telefoona ta'e. Telefoon isin ergaa. Nurra jiraan telefoona isaa. Telefoona makiinaa ta'e. Sadarkaa jira. Dhageedha. Nuti Oromoon isin nama keessa wallaatanii amma qabatanii haa hojjetan. Amma hogguu silaalaan xiqqoo xiqqoo Oromoos ni fakkaata. Xiqqoo xiqqoo immoo eenyu fakkaata? Somaalee fakkaatanii hogguu dubbattuu nagee barbaadda. Assanitti bilbilii maallaqa doolaaraan ga'e na gaafatanii maallaqa sanarraa kafalii of dura baasi yoo nagee barbaadda. Hasan ajjeesaa. Hassan laal dhaggeeffadhu. Hassan waan si ajjeesu. Hassan si ajjeesu hin jiru. Hai. Amma ati nu harkaa si qabu kana caala. Hasan. Hassan si ajjeesa. Harka narraa hin qabu. Harka birraa eegi. Ah, gurra qaba. Wanni lakkoofsa sadii. 5. 1 5. 9. 9. 6. 6. 3. 3. 2. Duma dhufe moo inni? 1. Deem deem fida. لا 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 صراحة. Ayyee deem fida agarsiisa. Hassan. Warreen eega afaan isiitii wal dubbifteera. Eegi. Eegi afaan isaaniitii wal Afaan dubbifteera. keessanii wal dubbisaa. Laala afaan isaaniitii wal dubbifteera. Afaan kana beekanii. Mashkuura jaa'e. Ani bikka feetee fiddee as baaftaa sanii. Dhageessee laal mucaa nuti wanni sirraa barbaannu $9,000 tamaam Hassan as nu dhaabuu yookiin $9,000 fiddee asii bahu hanga nu bahu Noordin akkuma inni kalaas yookiin $9,000 isaa ka'u yookiin Hassan udaan makiinaa ta'e tamaam dhageeffadhu makiinaa ta'e ani yookiin gurgureetiin malee Noordin dubbiin ta'e kun makiinaa ta'e gurgureetiin yookiin nuti biyya tanaaf deemaan deefi lamaan kanarraa barbaadu. Sabbo. Bo. Muka harkaas qabu jaala. Hassan sodaa jirta. Hassan. Amma Hassan bar isin irra wayyaadha Hassan irra. Hassan bari yoon arke najjeesa. Najjeesa. Najjeesa najjeesa.